gele arraddu arra bararamiga me ilmihi kande gadda dada fete michirra fete chitti geysite takkuma hona danda mijette kadatu sun amma hasirra dorku gabbe gafa de gadda nuti tokkummaa oromoo diiguu deema jennee isinitti iyyinu boorana jaalateetii miti gujii jaalateetii miti tokkollee jibbee jaalateetii miti tokkummaa oromoo keessoo oromoo caccabsuu deema namichi sheeyxaanaa sigale waan kana himinaa miti nuti annamicha kana ijatti jaayin akkatti arkee taa'ee wajjaase hundasii horoqa keessa been sigale hinta huuna michi sheeyxaana hoggi jenne isinitti ilmateena maale rooben urraa fagaatte madda walaa buutan asnu godhe way namakka nam misooma nu oofu maasha Allah hayye namanu maatu fagotti ammas du'a khaaree deemtanii way barbaaddechu jirtanii manatti isinii fidee jechu ilmi keessa akkuma gartee gobba isinirraa fagaatte gartee magala mana jala isinii fidetti du'aas manatti isinii fidee jechu hidhachiise isinuma jaalata boo ilmi keessa arraka biyya hogganu arraka biyyaan deemu arraka raayyaa ittisaa sochoos arraka maarree sochoos raayyaa ittisaa sochoosu qawaa hunda sochoosu sirna abiyyi jaarratu barbaadu sigale yoo amma siingalle waa takka siingalu wana abiyyi maas maaliif harargee fi baalee fi bakka sabboonummaan jirtu arsii keessatti xiyyeeffatee maaliif oromoo irratti xiyyeeffate sabboonummaan isaaf diina sigale sabboonummaan abiyyiif diina tokkummaan oromoo abiyyiif diina oromoon jabaatte abiyyiif rifaatu oromoo duute oromoo boochu oromoo baqattu oromoo buqqaatu gammachuun isaa tanaa jechu urmii isaa dheerata ati yeroo hunda wanni ati irra fokus gootu akkamittiin ummata buqqee kana tasgabbeessa akkamittiin ka du'e awwaalan ka dhukkubsate wallaanna kanatti yeroo fixxaa jechu inni idduu tanammaas dhufee gibiraan kabiroo ilmee biroo sii diraa jechu waa takka nama dhiiga oromummaa if keessaa qabu miti sabboonummaa mitiiti namummaa if keessaa qabu osoo hulaasaa dura geessanii nama rashananii sigale yoo harkisi dhukkube nama biroo siyaama kase hojjira shanu malee aboo wanni kun namaarraa dhaaphaa wanni ja'amtu isa biran jirtu namichi namummaan qabu hoggi nuti jennee dheengadda gartee gaafa inni isini guji boorana walin naquu ha'u isinitti iyyinee rabbiin tasgabbeessee walin lollee jechu oromoon amma eega oromoo wal loluu didde khabiroo ka oromoo lolutti fidee jechu akka oromoon hin tasgabboo sigale kana maaliin injifatta tokkummaa qawwee bitachuu humna godhachuu ijaaramu wal dhageeffachuu ani waan sirra gahu jiraan naguba roorroosantu naguba malee awwaa takka abbaan fedhe osochi dhufe mindaan kiyya kanaa dabalamu hin jiru wanni abiyyi na godhee sin jirtu wanni abiyyi na godhuu sin jirtu aangoon abiyyi na dhorkatee sin jiru qabeenya abiyyi na dhorkatee sin jiru ka dhufuus qabeenyi inni naa kennu hin jiru sigale inni nu nagee sii kennee qaceelee nagee buufnaanaan piraayim ministeera kiyya obboleessa kiyya sigale isinii gartee gibiraan gidirfamu jiru rakkachu jiru cinqamu jiru kanaan nu gubeetii mormu jira malee waa takka wanni abiyyi na godhee maarree dhabdanii faayidaa dhabdanii miixirkishu faayidaan takka tan nuti gaafannee dhabne hin jirtu sigale gaafii oromoo taadhaati bara meeqa caccabxee fi ilmaan meeqatti gabbarteechi geessite ta gurguramtee nu gubu jira jechuudha kaniifuu guurii gurraa fudhadhuu dhageeffadhu sigale yoo qabsooyte malee yoo tokkummaa qabaatte malee yoo wal dhageesse malee sirni kun maal na godhe yoo adda baaftee beekte malee wallaahi milkooytu sigale
abiyyi jechuun gartee nama gartee ilmoo namaarran kaayyatin isin jeetiin isin jira. Nama ummata Jimmaa ummata isa nyaachisee isa keessaan dhaladhe jedha adatuun. Kararraa haasaa miskiin arkuun fedhu jee hoteelatti hireessanii hoteelan naqanii gaafa innichi yaa'u hudduu keessatumanii miskiina alagga facaasanii arra barandaa namarra yaa'ee warri dheengadda damma nyaatu buna gurguratu. Sigale jiboota sangaa kana gabbisee magaala gurguratu arra barandaa namarra yaa'ee manarra diigee ilmaan 10 diidam if jala hiriirsee sadaqaa kadhachuu jira jechuun ummanni Jimmaa. Sigale nama gartee ummata saniinuu beenyaan an gaafanneemi akkanan taaneemi jee ummata kana qoosuu jechuudha. Sigale saniifuu kun dhiiga namaa qabaa gartee jettanii warri if rakkiftan khasartanii jechuudha. Khasartanii khasi baasu humnaa'uu qofa ijaaramuu qofa jechuudha. Tarattiin deebi'a asuma dhaabeetiin توابو الدبرة وابو أجندة لما في الدبرة يجو أكو ما بيكمو ورانا بلسما أوروموتي خينيان نوجد أو ديما مار جيتي من قدون تينيتا دياسبورا تكفان تدايبرا يدتي آتو تكاس دبتشو اللين دي سوغي ني دبني تجلان تر جتي وانتي سيقلي أسرع خنوك يا مان تات وي وبودو مت وي ميترك شودو مت هي هوي هوي يشوترن سيجلي سيجلي الله يا بليزو برجع مربيتي ميدي روجي شو مخيجة تقول لي يا دتني يا بليزو أنقافو مان بيبي خيسي روجي شخنا يولا إفيتي يتدري رجي بتني لالتن ريب إلولا خموهتو ياداني ملك أويني متي يتشغنا يرون در رومان دي بابي ريب إلولا موهتشو يو برباد فين متيسي موهودن ديسا مالين بر ويانن آباو خان اتموتي غافسن غافي أمتا دي بسون afaan keetiin baratta aadaatee practice goota oromiyaa saraartee qubee oromoo fiddee gartee oppiidiyoo tana kennitee aabaa'oon kennitee facaaftee hay waan moka keessa barbaaddannu asittu harkanne jeen namni wayyaanee harka dhawoo eegale wayyaanee maqala irraa dhufteeti ilmachi dhalatetti aabaa'oo garagalchite maal yaadaan qawweenii miti خديد مو قوين جل ديمتي أمته يفجلي ريتسته ريبيلو لا خموهودن ديسو ياداني كجباني متي بليش جارته سيقول قالتي يادانيش تنا ودلة تنا يفدرو أوفتي سيقول تنا وجه حركتهم فين خيسا تناني متي جئت يرو هند إرد بديت مان دبدا وانكان دوري الرقبتين دبدا سيقول وابون غوزا وابو يامچون arramiti gafa wayane wajjol do turon ani daabasan kaysan sirri ture wanin beekuf masaraaw namni eegu ture special force waya elte shabiya ture jechu gafas waraanni kireefame wabo gabbay eegu ture dabon ittiyamamte ittiyaan Suudaan akkuma isinuu yaadattan Shimallis mala guddaa fuudhee geesse naannoo Amaaraa fi naannoo Soomaalillee itti yaammate jechuudha. Waboonni babal'ate malee hin dhabamne. Sigale. Abiyyi lammii isatti gartee biyya biroo afeeree gachisiisuun ajjeesisiisuun Abiyyi faaraya miti. Fakkeenyaaf wayyaanetti Eeltiraa yaammateeti siitizina isaa lammii isaa ummata isaa wayyaaneen Eeltiraan akka gudeeddu akka fixxu akka dhabamsiiftu goosisuu ture jechuudha. Kun isa haaraya miti. Kheenettis woboo kheenyaa yoo tiyaammate kun isa faaraya miti jechuudha. Garuu woboo dhabamsiisuu danda'a abaddan dhabamsiisuu miti akkanatti xurii qeensa jalaarraa fuudhuu danda'a. Riphee lolaa isa dhiisi Ameerikaanuu daddabdeeti Taalibaanitti biyya kennitee biraa deemte jechuudha. Ameerikaan
sigale kan gartee rabbi addunyaa tanaa namni juun sunu kana gartee masruufa Ameerika irraa gargaarsa masruufa Ameerika irraa takka China irraa takka Turkii irraa takka Arab Emirates irraa eeggatu dhiisi Ameerikaan gartee rabbi malee namarraa waan barbaanne sunu dadhabdeeti Taalibaanii biyya dhiiftee keessa baate riphee lolaa kan injifattuu yaadaan gaafii Oromoo deebisuun ummata dhageeffachuun hogganoota ummata madaaluu biyya hogganuudhaan kaadiree gartee gaafa ati dhufuu deemtu fuutee ummata hoteelatti kireessitee gaafa ati kutte uleedhaan hoteela keessaa ummata yaaftuu miti ummanni kun silaa osoo danda'e humnan qabne malee ilkaaniin akkatti isin nyaata isin deeggaruu dhiisi isin deeggaruu dhiisi woboo Kenya atti hammate Kenya waraana Kenya jechuun milishaan Oromiyaa dhukkirraa kaasa raayyaa ittisa Kenya namoonni beeka Kenyaan ifiifuu loluun barbaadu waraannis engadda ijoolleetti geessaniiti ijoolleen asariitee ceeriitee sigale qaqqabdee Kenya afirraa kennite jechuudha raayyaa ittisaa kan inni ceerge likkiitti galchanii jechuudha tanammaas hujumaan harkuu teessa sigale hujumaan harkuu teessa injifannoo kanan jedhamne galmeessite woboon injifannoo kanan jedhamne galmeessite kun gartee ummata Oromootiif gammachuu yeroo hunda ummanni shiftaan qabne ummanni humnan qabne ummanni gartee waan abdatu ibbiraan qabne ummata jaamee yaamamuun rakkoodha ummanni guddaan akkana shiftaa qabaachuu qabna goota qabaachuu qabna hayyuu qabaachuu qabna aktivistoota gosa adda addaa qabaachuu qabna waa hunda qabaachuu qabna sigale saniifu wanni namma isinitti dhaamu woboo jabeeffadha annamni waan kana narra murmuu ture narra arrabsuu ture sigale hin jiru jechuudha dhugaan isinii himan isinuu ni beekta waan hin seenaati isinitti himu jiru garuu wanni sun dogoggora ta'uun arkee yoo nam tokko dirree ballifte yoo paartii takka dirree ballifte yoo hoggansa tokko dirree ballifte haga ummata khi'ati miite haga ummata khi'ati gabrummaa irratti afeerte gabrummaa silaa borutti dhufuu teessu arratti karra asbutte ifirratti hin baradde ifirratti hin baradde mee maaliif jee uummata kan si yaadachi ergaa yoonni Oromootii sidhaanii dhameenii namni hundi calje PP maal godhuu turtime seenaa Oromoo seenaan calii calanqoo seenaa qeenxeeti jee qaallichi abbaan qurxummii sun Fiqaaduu Tasammaa barsiisota walii qabee calii calanqoo jechuun seenaa qeenxee seenaa biyya diidu sabboonummaa jechuun gandan nu galchuun qabdu gartee harmamuraan aanolee seenaa qeenxeeti seenaa hordofuun qabne jetteeti oppiidiyoon haasa'u turte sigale si yaadachiisu jira jettee haasa'u maaliif namoota bakka dirreen kubbaa bal'atteetiif namuma isaan dura dhaabbatu qabanii jechuudha irra jaarree irratti hojjennee nama seeneeti sigale bari siin hoggeedu akkasitti gartee abbichuu shimee abbaa fullaasoo namni juu bar wohuma namni jaalala isaaniiti itti fakkaatti namaatu kas jechisiisu jira nama yaada mi'aawaa fidee ummata gurguree gartee akkasitti ummata huuy godhee hubbii itti naqee yookaan ishqee kaja'amu san itti naqe jechuun isaaniif hin galu jechuudha maaliif wanni isaanii hundi aqliin isaanii gara qoyti malee aqli qoytuun qabanii jechuudha ummatuma dheengadda huuy jee akkasitti harkatumuuf tureetu arrayaa khazzaab yaa shayxaanur rajiim jechuudha jiraanii jechuudha so akkasi karaa ballisuun keenya Oromummaa baddee rabbi marroo dirribaatiin baraaree abbummaan fedhe yoo dhufe marroon arra yoo dhufe fildi marshaal ta'e nama isa mormu tolfachuun dirqama
paartii jabduu isa dura dhaabbatu paartii firraa sodaatan tolfachuun dirqama. Anta namuuxannoo irraa haasawaan jiru waan nurra gaheerraa hin haasa'u jira jechuudha. Waan nurra gaheerraa hin haasa'u jira. Saniifuu waraana qabaachuun qawwee harkaa qabaachuun kabajaadha. Kabajaadha uummata keenya wanni isin beeku qabdan. Woboo jabeessuun sigale woboo jaarmee qabdu sagantaa siyaasaa qabdu dhiisi. Nama tokko qawween deemu kabajuun jabeeffachuun sigale guyyaa si fayyaddu qabdi jechuudha. Guyyaa si fayyaddu qabdi. Arra ijoollee Keeniyaa likkii galchitee Itoophiyaa likkii galchitee baroodaa ganda keessa yaatu tanaa miti. Ijoollee hangana leenjii qabdu tanaa miti. Sigale nama tokkichaan siin jedhe individual person nama tokko kophaasaa deemu hidhatee deemu jabeeffachuun sabaaf hedduu faayidaa qaba. Dhugaan siiman. Saniifuu woboo jabeeffachuun hamilee isaanii eeguun katti dhiyaattu informationaan gargaaruun qabeenya qabdu qabeenyaan gargaaruun tun ijoolleen ammaa riskii ni maddisiifatti. Ijoollee namaa rakkiftuu miti. Walgahii siyaamtee mi'a waan kenna maarree jettee tun sin rakkiftu tun. Ijoollee eeyibaati tammaatun. Tamarrootun ijoollee eeyibaati. Barta dursi folloysiti. Ta duru bar ichuma yaatee as jechaati. Fida. Aboo reefuma sitti hin kennine. Achuma yaatee as jechaati. Sigale. So saniifuu amma wanni godhuu qabnu deeggaruu hamileen bira dhaabbachuu waan isaanii ol kaafnee fi yoo takka dalagan 10 goonee himuu fi sigale namni lubbuu sii kenne jechuun safaataa miti. Saniifuu woboodhaan baga gammaddee baga gartee waan sitti aggaamame hunda cabsitee bira kutteen jedha. Akkuma nama dura isinii dheengadda barreesse woboo yoo dha'uu barbaade annin beekadha. Paartii woboon fudhatee jira paartii sana. Mee namuma sirri bilziqinnaa deeggaru laali. Tokko keessan turu dhab godhaniituma kun eessaadha waan beektu. Woboon uddusaa jala jira. Tuquun barbaadu. Yoomma namicha kana dafeechii tuqe osoon humna Oromiyaa keessatti hin jabeeffan. Osoon hayyoota tokko hin goone. Osoon Oromootan afaan tokko hin dubbifne. Osoo waraana Oromoo kana keessaa ergamtuu fi kana hin calalle. Yoo dhaqeemma namicha kana Finfinnee tana kan woboon tuqu taate warra jaarameetu gad dhufa jechuudha. Saniifuu woboon amma jarjaruun isarra hin fe'isu. Abiyyi laal wallaahi billaahi osoo caluma jettanii hidhattanii teessanuu ni du'a Abiyyi. Isin humnuma teessan jabeeffachuu, intelligensii keessan leenjifachuu, hayyoota keessanirra tokkummaan hojjechuu. Tokkummaa. Walaa kaafaa'u, walaa aabaa'u, walaa bafed, walaa gartee warra hayyoota badhaadhina keessa jiru guutuu bakka takkatti deebiftanii tokkummaa keessanirratti hojjettanii waraana keessan leenjiftanii humna waan guddoo takkaas deemu jira. Waan guddoo takkaa dhufu jira. Ni dhufti ni eeydan isin. Dhufu jirti. Hoggii waa kikirjaan waan wahiin qabdu. Humna wahiin qabattu qabaachuun dirqama jechuudha. Woboon amma lola caalaa waan kanarra fokus godhu. Waan kanarra qaceeluun dirqama. Hayyoota ijaaruun, wal dhagahuun, hayyoota irraa gorsa fudhachuun, tokkummaa saba kanaa tiisuun, waan borurraa gartee masruufa miseensarraa coruu jecha tokkummaa Oromoo diiguu ittiin jirtu ijoolleen tun galatoomuu qabdi. Arra Abiyyiif du'ani beeyta. Wanni Abiyyi hirriba dhorkani beeyta. Akka woboo fi akkamitti woboo fi Jaawar biyya alaa tana bahanii waliin arrabsini. Akkami gareen Daawidii fi Jaawar biyya alaa tana bahanii waliin arrabsini. Yaa woboo baqawwee isinii harkaa qabaa bar. Jaawar kitaaba gurguratee maallaqa fudhachuu mee wohuma faarsee bulaan wallaalaan kun haasa'u jala deemaa laalaa. Maallaqa fakkana godhata. Maarree fakkana godhata. Woboo sii qawwee harkaa qaba. Silaa gartee qawwee qabachuu ka maallaqnitti haqa teessii ka lubbuu uummata kanaa kenne. Jaawar sirratti taphachuu jira. Jaaniiti gartee akka nama gartee si jaalatee
isa walittu oowwisuu barbaadanii jechuudha. Oromoon tun gartee mana walirra banattee maarree gartee warri maraataan TikTok rabbi maraacha kun hundi mana wal afeeranii koottaa gartee kana nu godhu jira jaanii akka dalagaa wal godhannu barbaadanii jechuudha. Oromoon amma qaroo ta'e diinni keenya gooliin bakkitti galtu eessaa qofa laaluu eegalee jechuudha. Kun itti fufamuu qaba jechuudha. Kun itti fufamuu qaba. Waboon fuuldura tarkaanfachuu qaba jechuudha. Itti aansuudhaan ajandaa gartee dhumaatii fi kasadaffaa Abiyyi waan takka gabbaase araara jeeti qeensii fi sheekotii fi gartee khaadiree isaa guysee kabajamtoota Daawit Ibsaatii fi Mararaa Guddinaaf itti ergu jira jechuudha. Amala Abiyyi ni beeyta yoo ati gadi jetteen ol ijaasi galee. Inni ijoollee waa harkaa qabdu ijoollee gurguddoo isa dura dhaabbattu yaadaan challenge isa godhuu dandeessu takka Marroo Dirribaa takka Jaawar Mahammad takka Taayyee Danda'a takka Lammaa Magarsaa takka Sheekka Abbuu taatan haasofsiisuun fedhuu jechuudha. Manguddoo gartee afaan qarree jirtu yoomuma jaarsi kun qabrama jettee jirtu san bar nama ilmoo ama sadii mana keessa ari'eeti dullatti ama 80 kondominiyeemii kennaa bara. Maalii wanni kun amaluma Abiyyiiti moo maalii jeetiin nama tokko iddoo walitti aannu warra kondominiyeemii yeroo kana keessaa gaafadhe maali namichi kun ijoolleen jibbaa jenereeshina ajjeesaa jenereeshina kaan yuunivarsiitii irraa ariisaa dulloota dhumu jiru kana kondominiyeemii kana bar maqaa dulloota saniitiin dulloonni ni du'aanii beekaa. Yeroo gabaabaa keessatti du'aanii beeka. Inni abaluufiin kenne ja'a maqaa dullootaati inni gartee baaseeti gurguru jira bari yoggii dulloonni keessaa tu'e. Idaan inni maqaa dulloota kanaan kondominiyeemii qabachuu jira jechuudha. Maaliif kaa ijoollee tanaa fi teneejira kanaa yoo kenne kun gana urmi qabaa waa dullumallee hin du'ani urmi qabaa garuu hojjetee baratee if jijjiiree biyyallee jijjiiruu danda'ame gartee kun dulloota kanaa kanaafi gartee maqaa dullootaatiin kondominiyeemii qabachuu jira malee kennuuf jira si fakkaattee naan jaansi gale. So amma ijoollee tana ta siyaasaa tarkaanfachiisu jiru tana manguddoo waajjira duraa coccofee Daawit Ibsaafaa kabajamaa hayyu duree Abaa'oo obbo Daawit Ibsaafaa Dr. Mararaa Guddinaafaa manguddoo teenya kabajamtuu qabsoo arraas fiddee gartee Jaawar fa'a kennite no ana fa'a kennite tana kana rakkisaa jechuudha. Tana rakkisaa jechuudha. Silaabar waajjiruma baniif mee waajjira duraa cuccufee bar mana galchee bar hoodhaanurraa waraqaa tanaa bakka jettu jirti bar manguddoon. Waraquma nu kennitan tana qofa hoodhaanurraa hitan boordiin filannoo nu kennitan nurraa hoodha. So amma kana manguddoo tanaan gartee akka araara buusuu maarreedha ji'eeti gartee inni tana jiraa jedhan maaliif deema jedhana gaafadha. Anogin waa himu informationa keessa dhufee ka gurra Oromoo bu'uu qabuun gurra keessan buusaa beekadha. Maaliif wanni kun godhame wanni kun waan itti yaadamee godhame jechuudha. Amma karaa warra kibbaa kanaan itti cimamee jira. Namni hundi isa jibbee hijiba isaa harkee buufaa ta'uu harkee waan fedhe yoo haasa'e Abiyyi asuma namni laalee bira kuta. Meemma waan fedhe yoo barreesse waan Abiyyi namni ajandaa godhatu ni jira. Hin jiru jechuudha. Afuuftuu buufaa ta'uu harkan natin bakka afaanumaan akkana godhataa jiranii bira kutanii jechuudha. So amma warri kibbaa jaarameeti gaddeemu jira jechuudha. Warri kibbaa jaaramee jabaatee waan gaddeemu jiruuf inni maal godhuu deema footoo ka'uu deema. Kana jara manguddoo teenya tana walitti qabee hunolaa Oromoon na duuba jirti. Akkuma dheengadda gaafa Mukhtaar Kadir na duuba jira, Abbaa Duulaa na duuba jira, OPDO'n guutuun na duuba jirti jee gaafa kaan jimmatti dubbiin jalaa saaxilamte inni maal godhuu deema Oromoon na duuba jirti jechuufi manguddoo tana gartee kunoo araara buusu jirra Oromoo walii galtee huuyi akka ja'anii gartee warri olii hunna sodaatu jechuufi waan akkanaa godhu jira jechuudha. Araarri Abiyyi fidu hin jiru.
ati shayxaanarra ibaadaa ni barbaadda, salaata ni barbaadda, soomana ni barbaadda. Abiyyi jechuun shayxaana. Araara wanni irra barbaaddu shayxaanarra hin jiru. An dhugumaan siin. Laal footoo isinii hojji ka'ee Facebook sarra posti godhannaan isa ijatti arguun teessan. Yaa kabajamoo obbo Daawit Ibsaa Mararaa Guddinaa anniin beeka inni isin shawwaduu hin danda'u. Inni garuu isinii shawwada jee rakkachuu jira jechuudha. Wadalloota isinitti ergee maqaan beeytan isin. Warra isin bira dhufee isin kadhachaa jiru maqaan beeytan. Araara yoo barbaade yoo dhugaan araara dhugaa san barbaade walgayii Tanzaaniyaa ta'adda cittee South Africaatti eegalamuu haati. Tan hin barbaannu jeesan kontiinuu haa godhu haatti fussiisuu jechuudha. Sigalee. Araara dhugaan barbaadu jechuudha. Amma hayyoonni keenya Abiyyirra abdii muratanii Abiyyi booda what is the next after Abiyyi jechuu jiranii jechuudha. Namni immoo waa'ee Abiyyi wajji haasoyinaa Abiyyi wajji nagaya buufnaa akkana ta'ee muummichi ministeeraa nuun mari'atuu qabaa maarree juu mee namuma tokko harka. Mee namuma tokko Abiyyi mari'achuu qaba nama dhageeffachuu qaba nama juu harka. Abiyyi booda maaltu dhufa sanit dabree jira jechuu namni. Sigale. What is the next after Abiyyi jechuu dabranii jiranii jechuudha. Saniifuu wanni duutee gartee shorroytee marmeela udaanii keessaa baatee ajaa'isii san akka isin hin dibne ni beeytan silaawu isin siyaasaa isin gorsuu kiyyaa miti yaaduma kiyya kennachuudha. Ife eeggannoo cimaa akka gootan kabajaan isin gaafannaa jechuudha. Araarri inni barbaadu hin jirtu. Araarri inni barbaadu chirichaaro. Amma dheengadda woboon galtee maarreen galtee janii gaafa sanyii san lafa dhiitan. Amma sanyii itti gaafatamaa milishallee dhoorkatan jan. Maaliif inni namoota xiqqoo sabboonummaan sanyiin beeki galullee sabboonaa beekadhu. Namni guyyaa tokko saba kana ala bule akka amma gartee booyyeen isaa kunfaan nama fixaniif kanan naman fixuu beekadhu. Ilmaan Oromoo itti dhagayama sigalee. Kana waan beekuuf aangootti hin kennu. Sigalee. Saniifuu namicha kanaatu gartee araara buusaa. Shayxaana bira yoo araara barbaaddan isinumaatu fayyaan qabu. Namni hundi abdii irraa muratee jira. Bar duraan araara jechuu turre min hundi. Bakka namichi tootaalii araara kan barbaanne if jijjiiruu kan barbaanne namni hundi arkeeti maaltu itti aanarraa haasa'u jira jechuudha. Isa duuba maal godhuu qabna maaltu dhufuu qaba mootummaa akkam qabaachuu qabdi Itoophiyaan. Kanarraa haasa'umu jira jechuudha. Saniifuu kana gartee hayyoota firraa dhiibu beektota firraa dhiibu hundaa'uu qabaataa Oromoo sabboonummaan xiqqoo keessatti argamnaan ka hiyyoomsu hattuu walitti qabatee abbaan hattuu hattichi guddaan sigale hattichi guddaan isaa beeka. Bar nuti faan qiyaamaan nu hattuutti hattuu himuu turre bar. Bar gabaasa sobaati sobdutti bar gabaasa sobaa himuu turre. Inni dhugaan isanii finiinsiti. Dhugaan isanii jibbisiifti. Sobaa isa gammachiisa. Sobanii isa faarsu. Ajandaa sin qabu meelala. Bar piipii jechuun heeraa fi seera qabdu heeraa fi seera jechuun Abiyyi faarsu. Yoo Abiyyi arrabsite heera cabsite ni hidhamta. Yoo Abiyyi faarsite aangoon ta'e ol si guddatti. Hanganumaa bar heeraa fi seera piipii yuunivarsiitii dhayitee kolleejjii dhayitee baruun sin barbaachisu sin rakkisu. Tokkoffaa anumaa siimaa dhageeffadhu. Abiyyi faarsu. Gaafa Abiyyi arrabsite hidhamu asitti haganamu. Ati piipii keessatti yoo sirritti nama afaan qabu taatee sirritti faarsuu beeynaan aangoon ta'e oluma sii deemte. Amma Shimallis kun itti bareen maal godha jedhan. Shimallis abdiisaa kun bar iyyaala Shimallis kun gowwaa isiniif fakkaataa. Ati dhaqeeti bar addunyaa osoo ati jiraachuu baatte addunyaan Itoophiyaa diidee fixxee fira. Looreetii nageenyaa jaan jansi. Akkana banama janadda. Shimallis akkasuma banee qeeqota dalagaa isaa dalagataa jechuudha.
amma gaa iddoo tana I don't know shimeen maal ta'e hin beeku iddoo tana anuu viidiyoo isaa poostii godhaatiin jira agartanii iddoo tana immoo ija babaasu jira egalee akka shayxaana ganiin geessee iddoo tana ija babaasu jira lolu jira yoo kabajamoo siin jaan yoo gartee maarree siin jaan qabramuu kee maarree kee beekii jaa mee mana ma isa caalaa abiyyiin kabajamoo jee jira amma dhiyoo tana madda walaabuu gaafa baalee dhaqee maqaa waaqoo guutuutiin dirree xayyaaraa eebbise bara haasaa walitti hin deemne tokko haasee ilmaan waaqoo guutuu baga akkana taatan bari ilmaan waaqoo guutuu ifi lafarraa buqqisuu balleessuu mitirkishoo kana jiranii barsi galee ilmaan waaqoo guutuu baga akkana taatan mitirkishoo taatanii arra dirree xayyaaraa harkattanii maarroo jettanii si galee jeeti eega faarse ni irraanfate abiyyi irraanfate amma yaadate dhaamsaan faaruun isin faarse tana hunda dhaamsaan ani isinii fide kana hunda looretii nageenyaatti himi jee sigale shimallis dubbiin sirri galteefi jirti sigale warri dubbiin hin galiniif kun warra qilintoo ciisoo kana maaliif kun dhugaa seeraa fi heera paartiitii jaanaja paartii wanni jamtu jirtu paartii jechuun abiyyi faarsita abiyyi faarsuu dinnaan hidha deemta jechuudha dhumatti sigale kana kun seera haza wal bilziqinna rule yani sigale heera bilziqinnaati saniin isin injaa baay'ee isin jaalanna baay'ee isin kabanya sagantaatti aantuun yoo rabbi janga walitti deebinutti tanuma sheer walii godha kun sheekha keeysanii sheekha abbutaa dhugaa ummata keenya laatti qishtakkallee ummanni oromoo nasiiba qabdan warra kuulii dalagatee bilaashitti free service jettiin faranjii warri isin gartee gibira nyaachiftanii mindaatti gootanii maalitti gootanii goota keenya mitirkishoo keenya jettanii profaayila godhattan osoon isin tajaajille nuti gartee kuulii teenya godhachaa miskiinni sigale jireenya keenya ooffachaa free service godhu jirra tanaafuu du'aa qabdaniin isiniin ja'a rabbi waliin umrii nu adeerisu nagaan jiraadha